Seexanni tajaajila koo qoruuf karaa ilmaansaa narratti duulee ture. Ammallees natti duulaa jira. Garuu si'a tokkoofillee na injifatee hin beeku. Maqa balleessii adda addaatu narratti oofamaa ture. Yeroo tokko na ajjeesuufillee meeshaa waraanaatiin natti dhufanii turani. Garuu nan dandeenye. Guyyaa tokko anaa abdii kutatee haadha warraa koo wajjin mari'annee kana booda biyya kana keessa jiraachuu hin qabnu, Ameerikaa deemnee jireenya keenya jiraanna jennee bifa abdii kutannaan murteessinee turre. Garuu Waaqayyo akkas nuun jedhe, ani biyya kana keessatti hojii gurguddaa isiniin hojjechuuttan jira. Yoo diddee biyya kanaa deemte ni salphatta jedhee nutti dubbate. Isa booda Waaqayyoon dhiifama kadhannee tajaajila koos ittan fufe. Har'a Waaqayyoof galanni haa ta'u, tajaajilli koo bal'atee hundarra lafa hundaa naanna'ee biyya lafaa hundaa waliin ga'ee tajaajilaan jira. Waaqayyo gaariidha. Kun dhuga ba'umsa nama Waaqayyoo Ergamaa Taamiraat Taarraqanyi. Ergamaan Taamiraat Taarraqanyi akkuma isin beektan nama Waaqayyo bara kana keessa dirree bal'aa itti kennee olii gad adeemee saba Waaqayyoo tajaajiludha. Afaan hundumaatiin, afaan Ingiliffaan, afaan Amaariffaan, afaan Oromiffaan, afaanota kana sadaniin keessumatti biyyoota garaa garaa naanna'ee kiruuseedii gurguddaa, sagantaalee gurguddaa tajaajilaa jira jechuudha. Abdii kutannaa hamaa sanaa keessaa ba'ee, haala mijanne sana keessaa ba'ee, amma damdamatee obsee gara kanatti ba'e jechuudha. Yoo obsan wanti hin darbamne hin jiru. Yoo obsan wanti hin mijanne hin jiru. Waaqayyo namoota obsanii isa eegan haala hundumaa keessa dabarsee akkaataa kanaan dirree bal'aatti baasa jechuudha. Osoo yeroo sana obsee hin jiraanne ta'ee, tajaajila isaa itti hin fufne ta'ee silaa yoona kana iddoo kana hin jiru. Waaqayyo amma waldaa isaatti saba bal'aa kennee fi addunyaa guutummaarraa afaanota garaa garaatiin deemee tajaajilaa jira jechuudha. Waaqayyo gaariidha. Kan jechuu barbaannu har'a seexanni tajaajiltoota baay'ee karaa adda addaan qoruutti jira. Akka isaan dadhabanii abdii kutatan booddeetti deebi'aniif garuu dhuga ba'umsa kanarraa akkuma hubatamu hanga dhumaatti obsaaf amantiin jabaatanii isatti waamaman amanamummaan yoo tajaajilan Waaqayyo guyyaa isaanii fidee seenaa isaaniis hundumaa jijjiiree akka isaan dhuga baatuu ta'an godha jechuudha. Jabaadhaa, warri har'a qorumsi isinitti baay'atee jiru bor Waaqayyo wanta haaraa tokkoon balbala gurguddaa tokko isinitti banee seenaa keessan jijjiira waan ta'eef obsaatii fuula Waaqayyoo turaa isiniin jenna. Dhaamsi kun keessumatti tajaajiltoota waldaa kiristaanaa namoota ta'aniifidha. Waaqayyo baraaf jireenya keessan eebbisu. Torbeen kun torbee gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. YouTube kanaaf haaraa kan taatan maatii nuuf ta'a. Subscribe godhaa isiniin jenna. Subscribe, like, share gochuun hin dagatinaa. Eebbifamaa, yeroo gaarii qabaadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu.